gonkumaa hin qaqqabnu. Obomboleetti maaliyyuu yoo ta'e ni gaana. Ulfaatina jalatti laaftuu ni qabna. Kitaaba keenya fuuldura kana. Dhiibbaa fuulduratti gonkumaa hin qaqqabnu. Obomboleetti maaliyyuu yoo ta'e ni gaana. Ulfaatina jalatti laaftuu ni qabna. Kitaaba keenya fuuldura kana. Gama hundaan fu'aadamaa kanaa ufii ol kaana. Gamtaan hojjannee tokkumaan ni jiraana. Dibana yeroo jenne hedduu waliin jabaanna. Kibbaan kaaba deebi'aa walta jiiratti wal akkamni taana. Gadaan gaariin baay'ee dhugaa samma baay'ee gammachuu fi humna rennaa nuu jenne harka wal jijjawaa. Yaadda isaa kolee karoora keenya baasuuf ni jajjabaa ni baayaa. Dhiibbaa fuulduratti gonkumaa hin qaqqabnu. Obomboleetti maaliyyuu yoo ta'e ni gaana. Ulfaatina jalatti laaftuu ni qabna. Kitaaba keenya fuuldura kana. Kadaa hin qabnu sadarkaatu nufi gabbifne. Dandeettii nuti kutu ol kana mati jabeessine. Oromoon gurraacha keenya ganamaa erge kan keessatti naaf mul'atu jennachuuf ta'ee yeroo hunda nuuf ta'uu baannaan namicha singaafne hundi irratti qalbii nu kiffanna. Ani beeka nuu socho'aa harkatu tarree akkasii ofi dhiibbaa fuulduratti nu gonkumaa hin qaqqabnu. Dhiibbaa fuulduratti gonkumaa hin qaqqabnu. Obomboleetti maaliyyuu yoo ta'e ni gaana. Ulfaatina jalatti laaftuu ni qabna. Kitaaba keenya fuuldura kana. Dhiibbaa fuulduratti gonkumaa hin qaqqabnu. Obomboleetti maaliyyuu yoo ta'e ni gaana. Ulfaatina jalatti laaftuu ni qabna. Kitaaba keenya fuuldura kana. Madda haarawaa nuti arganna. Ni jabeenna. Yaada nuti qabne ni ajoofne fi galenna. Waloo tokko taanee kan gumaachuu. Dhiibbaa fuulduratti gonkumaa hin qaqqabnu. Luukaa nuti lammii keenya garayyuu hawaasa keenya gabbifne gonkumaa hin dadhabnu.